Sheekh Abdulqaadir Ahmad beeytanii, nama naahwii qaraasisu saburetti beekama, akka biyya Arsiititti nahwii qaraasisuun beekamu, saahiba kiyya, an abbaa isaatidha quraana qara. An namoota akkanaatti ustaazota tiyyaa jedhaan, akka Sheekh Ahmad fa, akka Sheekh Nasraddiin fa, akka Sheekh Hasan fa, akka Sheekh Saafii fa. Sheekh Saafii Sheekh bara 93 alkaa tokko keessa waliin ture Sheekh Nasraddiin hin biratti, har'a Sheekh Qaaliman qaraasan. Kanniitti ustaazota kiyya jedhaanan. Kana ujoollee yuutuubaroota asirraa boottee boochiftu nan ustaazota "Hi bro" jedheetuma bira kuta. "Hi bro, hi guys" jedheetuma bira kutaan. Isin faarsuu dandeettan, booyuu fi dandeettan, irraa sirbuu dandeettan. An maal godha? Maal taatan jedhan? Maaluma isin tuqe, maal asaa bakko? Bar waan isin tuqe wallaaleen. Wallaahi waan isin tuqe wallaalee. Ufiin nama madaalinaa. Ufiin nama madaalinaa. Bakka ofii teettu nama teessisuuf hin deemin. Carraa miidiyaa dhabuu kenna yoo ta'e malee, maraattotaa fi boottee boochiftoota asirraa 10 suuraa jijjiiratanii as ba'an maal godhaan? Yoo barbaadan hinaaffaa jettan. Tokko dheengadda mana naannoo wayiititti Nasri Aanolee argee jennaan yaadadhe. Mana Nasri Aanolee keessatti hinaaffa fi biyyaatti jirtuu fi ilmii tee tana hinaafe. Ilmi online irratti nama qaraasisan hinaafa billahi. Ilmi online irratti baratanii hinaafa. Baraan ilmi lafatti hin bare. Lafatti ani bar nama Haaji Yuusuf siree isaanii jala taa'ee dhageeffate. Akkam nama tokkitti hinaafaan. An nama Sheekh Nasraddiin hin dhageeffate. Nama Sheekh Saafii waliin bakka tokko taa'ee dhageeffate. Akkamii nama tokkitti hinaafam? Darasaa tokkitti qaraasiftu, darasaa tokko irra qaraatetti hinaafaan. Haasha lillaahi. Haasha lillah, kana irraa maganfadhaan. Jechi suni baay'ee na yaachise. Sila kanaan jedhe kun nama akkam jedhee herreege isa gatii isaa. Gatii isaa herreegee jennaan, gatiin isaa gasti ijoollee seenee nama arrabsuu. Abbaa Abdii jala deemee dhadhaa haarawa fidi jedhee leencatti darbu. Ahaa. Viidiyoo isaa kan inni samoona haasaa dabarse ilaale. Ufiin nama daaleedha. Wanni naaf jedhuuf kanaafi malee nama ta'eeti miti. Nama ta'ee yookaan akka namaatitti yaadee miti. Zimbiloo taraa nagarnoo jedheetuma dhiisee jechuudha. Dhugaan jirtu kanuma. Hoolaan akka ufiititti yaaddi. Mugaffalli mugaffaluma aguma qixa ofii yaada. Waan beekus hin jedhu. Ilmi hin qabu, amala hin qabu, aqlii hin qabu. Waa lama yoon qabaatin salphataadha, ati asirraa nutti dhiyyuu waa barsiisatte. Ilmi ga'umsaa qabaadhu. Aqlii biratti qabaadhu. Aqliin si fayyaddi, akka itti himtu beekta ilmi ma qabdu isaan. Amala qabaadhu. Kaan hin kafare, kaan hin dhabame, kaan hin ka akkasii jettee ofirraan ari'in. Ufi qabi. Amalaan namaa barsiisi. Waa sadi yoon qabaatin waa barsiisa jettee asirraa nutti hin boo'in. Ilmi ga'umsaa yoon qabaatin ol kaatee kamaal irreecha baqqaasise kafareen jetta. Waan ati beektu ilmiiteettu hagasi. Aqlii yoon qabaatiin akka itti himtu hin beektu, waan itti himtu hin beektu. Bakka geettetti gadi nayixa. Munaasabaa tokko malee waa himta. Amala yoon qabaatiin kun mataa muree jettaa, kun kafare jettaa, kun kaaba sirbe jettaa, nama ofirraa fageessita. Maafi faayida? Ati suura makka'iitii booyi, viidiyoo. Booyi nu boochisi. Ridwaan tura faayisan qursii nyaadha ka'uu rafuu ka'uu dide. Hirribni warra Dubaayii kun rafeen dhumatu. Gahee hin dhaaba. Asli ati waanaan jette odoon ta'in gaafa araaraa sani. Ziizoo mataa dhakaa santu abomu'aatiin sitti hinaafe. Sitti hinaafe, ilmi ati qabdu sitti hinaafe. Quraanaati beeytu sitti hinaafe. Ee jedheen. Ani gaa maal namatti nafa billaahi mee miskiin mee maal Usmaan saahiba keetii mee asli aanole Usmaanii wal beeyta. Usmaan Amboo namni isa caala na beeku hin jiru. Waan isin amma sii fi Abu Mu'aazi illee asitti zaamaan gootan kana maal jedhee mare ri'aa an harkaa taati liwajihillaahi. Rabbis ni beeka, namnis ni beeka. Mee taasgabbaa, waan hamaan jechuun dura taasgabbaayaa. Tokkollee kalee bilbilee asli Nasrii Aanolee dada Nasrii Aanolee. Asliif Nasriin kun na dhahe beekta, walirratti Asliif Nasriin kun wal harkaa dhoofte. Ayannoo jedhee. Asli Aanolee dheengadda bilbileetti saahiba isaatu na bira jira. Icciitii waa isinitti maragaa. Asli Aanolee kun bilbilee, Sheek Kamaal kun nama xuruu ture. 99% dura utaalee goolii galchuu gahee 98 duubatti deebi'ee kufee jedheen. Yaaddoo natti ta'e jechi kun. Nama waliin deemnu kana gaafadhe amma. Maal jechuu isaati gurbaan kun jedhee. 93 dura fiigee 99 dura uttaalee 98 duubatti deebi'ee nama. Eeyyan. Gizee soomaa, gizee hajjii waa babbareeda dalagee 100 guutuu gahee 99 irra gahee hajjii fi soomni xumure. Egaa immoo sirba shandaddaa gaa bubuqqisii jijinnisii fidee 98 immoo duubatti deemee lafa dhahee jedheen. Bilbilaan itti haasaa bara wallaahi kunoo Nasriin hin dhageeffata. Asli Nasrii Aanolee na dhagaye Baqara. Waan goonu yoo hojii dhabnee busy ta'uu dhabne, waan namni nu laaluun waan uummanni kun itti iyyuu bubuqqisii irra galchii isinii maxxansinaa, rakkoon qabu itti iyya. Yoo Rabbiin hujjaaja as gara galchee akka amma keessummaa waliin busy ta'uu jalqabe kanatti namni dhufee hujjaajota kaddamuu wantoota silaa barbaachisoo ta'an ni goona. Yoo girrigirriin barbaanne immoo hojiin busy nu godha, hojii as baasaa. Yoo hojiin busy taane waan hojjannu san qofa share isinitti goona. Yoo rakkannee xabshaanofnee waan goonu dhabne immoo waan tokko tokkoon isin bashannansiifna, bubuqqisii, gigirrisii isinii finna. Akkasitti na hubadhu jechuu barbaadetti, akkuma bilbilaan jette san gasti namaa keessa seentee, wallaalaa keessa seentee, Kamaal Abdalla 99 dura deeme 88 duuba deeme yoo jetteen, it is no good, no good idea. Akkasitti na hubadhu jechuun barbaada. I am busy, amma busy dha. Fuxuura nyaadhu jechaa jirtanii, isinitti haa tolu. Waa'ee darasaa san akkasii wadhe yeroo baay'ee Nasrii kana fa'aatu ustaazota darasoota asirraa waazii gootu kana faarsee samii kanaan dhaqqabsiisa beektanii na aarsitan isin. Maali sheekota lafaan faarsitanii? Sheekonni namaa jazaan jala jala kana barsiise haa ta'u hin jettanii? Sheekota teena ta muka jalatti, ta odoo teessoon hin jirre daaraa keessa teettee, masgiida afaan qabne keessa teettee, margarra teettee, qixxaa gogeessa nyaattee, qorsoo nyaattee, musaafirummaa lagaltee jara kana barsiifte galanni haa ta'u hin jettanii? Har'a wanni marri fooyya'ee, madarasaan gaariin ijaaramee, toomni gaariin uffatamee, makiinaan gaariin namaa bitame kuni quufatti waan kana olii dalaguu dandeetti darasa. Waan kana olii dalaguu dandeetti. Haalli mijaaya. Bara musaafirummaa anaaf asliin Nasriin kun amma darasaa tarree mere. Bara keenya nama namarraa du'e, wallaahi saahiba kiyyaadha, abbaan isaa du'anii. Eega waggaa qaaraati karaa Baalee kana dhufee gale bara warri keen du'e jedhanii. Yoo xalaan deemtee naggaadee horiititti kennamtee biyya san akkas kenna yookaan shifeerii ayisuusititti kennan malee du'a namaan dhagayan, rakkoo namaa bakka namni jiru hin beeku. Nama bishaan nyaatee waggatti dhagayaniitu jira. Ban karaa kana bade namni waa namatti hin himu. Namni galata qaba. Bara dukkanaa jechuun bara akkasii ture. Ijoollee dhagaa. Faaruu daangaa malee dhiisa. Barri bara nuti qabsoo shahaadatti nama waamnu sani islaamu isin amma namni amma warri tokkoki nama islaaman ta'in koottaa shahaadaa qabadha yaami, nu namuma keenya, namuma maqaan Kadiirii Muhammadii kana salaati. Sheekana Huseeniin hin deemin, muudan dhaqin, akkas mana raagaan dhaqin, salaatuma salaati jennee nama nu lolutu jira. Salaatuma kana jazaa warra sanii. Faaruun galanni jara sanii haa malu jedhaa malee daangaa daratamaa si'ana jettanii iyyatanii asirra sheekota keenya, ustaaza keenya. Egaa ustaazonni isin faarsitanillee daangaa darbitee kufrii hakamuu bira dabarsu. Darasa billaa namni isinii olii sheekota gurguddoo jira. Nuti ilmii bichaa barannee otoo hin taane inni carroomne, alhamdulillahi, nama carraa taane, teknooloojiif nu afaan wal dhufne, waan baranne kana gurgurata, gatii qaalii gurgurataa jira. Ittiin boonnee ittiin boochisaa jira. Ittiin nyaannee ittiin uffannee bashannanaa jira. Alhamdulillah. Laka alhamdu wa shukru jettanii rabbii keessan galateeffachuun isin barbaachisa jechuu isin darasaaf dhaama. Kanumaan xumuraa. Nasri, Nasri, maal barbaadda? Ha? Are you here? Seenuu feetaa? Oo, seenuu barbaadde kootu. Warri gastii keessa jiru kuni darasaa tokkokiiti. Atillee darasama tokkokiiti. Ani amma booda mana kana, wallaahi tallaahi, yaadni kiyya sheekotii gurguddoo takkaa miidiyaan argin si galee kanneen finnee waliin haasa'uun fedha. Warra bara sagaltamoota kee 93, 90 wayi, kanneen warra jawwaalli Itoophiyaa hin argin, warra tokkokiin kun maali? Waa nyaatanii buskuuta addaan hin beekne kana finnee nu marruu teennee dhageeffana sheekota. Wallaahi tallaahi. Kuno Nasri na dhageetta. Abuyaayaa naaragaa dubbitan akka hin somne illee atin beekta. Sheeka wayii nama guddaa wal arginee miilan. Barshee ebalullee asirra qaraasiisa akkana. Ebalulleen qaraasiisa. Warra sila isin akkaan sheekota jettaniin kana sheekoleen gurguddoon akka darasaatitti isaan laalan, akka darasama taraa wayiititti isaan laalan. Wallaahi watallaahi. Odoo nama maqaa namoota sanii isinii dhahe hin ajaa'ibdan. An namni silaa sheeka dhugumatti sheeka jenne gara miidiyaan dhufu. Ka dhufe namuma akka Nasrii kana fa'a, namuma amma waanuma hadiisuma baay'ee xiqqoo affazee afaan mi'aayee qaqqara'u kanatti ilaalaa. Kunillee isinin iyyisiisini, ajandaa isinin ta'ini xumureen jira. Thank you. Gurra isin haa buutumaaf jedha. Fiiguu danda'uu qabda. Meeshaa baachuu danda'uudha qabda. Istiraateejii waa maraatu akkasuma. Oromoon yoo maal taane dura deemuu dandeennaa beekuudha qaba. Yoo akkam taane fuuldura socho'uu dandeennaa beekuudha qaba. Yoo tokkummaa qabaanne moo, hayyoonni Oromoo yoo walii galle moo, yoo wal dhiibne moo, yoo wal abaarre moo, yoo Abiyyiin aangoo irraa bu'uun Abiyyi mamiidha jedhee kan yaadu jira. Baxaamitti kamiidha uummata Oromooti. Namni irraa Abiyyi arrabsaa jiru jira agartaniisi. Gaallaa jedhanii isin arrabsaa jiran malee Abiyyi Ahmad seera dhiyeessinaa namni jedhaa jiru hin jiru. Abiyyi Ahmad aangoo irraa kaafnee biyya qabnee biyya bulchinaa, biyya koloneeffannaa, ummata Oromoo dhiinnee bulchinaa jechaa jiran malee Abiyyi aangoo irraa kaafnee sabaaf sablammii dimokiraasii goonaa namni jedhee qabsaa'aa jiru hin jiru. Kanan beeytanii isin ijoolle. Dhaloota qubee beeytanii kana. Namni Abiyyi aangoo irraa kaafnee ummata Itoophiyaatiif dimokiraasii finna, Oromoof dimokiraasii finna, Tigreef dimokiraasii finna, sabaaf sablammootaaf dimokiraasii finna jedhee qabsaa'aa jiru hin jiru. Namni akkas jedhee Abiyyitti rasaasa dha'aa jiru hin jiru. Abiyyi aangoo irraa kaafnee aangoo qabannee የአባቶች ቤተ መንግስት እንገባለን፣ ከዛ ኦሮሚያ እረግጣለን፣ ኦሮሞ ከፊንፊኔ እናስወጣለን እያሉ ነው። Isaan kanaaf qabsaayaa jiranii bar. Ati garuu dhuftee bravo, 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 bravo shinuu harka ofitti dhooytaa. Harka ofitti dhooytaa. Maal argattee bu'aa maalitti siisiqa? Abiyyiin barre birri gahaa saamee gammaatitti Itoophiyaa yoo gaafa itti jabaatte xayyaara takka keessa bu'ee biyya barbaade jiraachuu danda'a. Beektaa kana garuu waggaa 6 bulche, waggaa 5 bulche, itti jabaattee jennaan zinnaashiif ijoollee isaa fudhatee birriin isaa haga funyaaniiti xayyaara isaa keessa seenee deemaa bar. Laakiin ammoo kan raggaxamee mataa keessa dhiitamee kolonee cabee gabroomee bututullee numa jechuudha. Kanaaf uummanni Oromoo qe'ee isaa eeggachuun, aangoo isaa eeggachuun Abiyyiif osoo hin taane isaafi. Hayyoonni Oromoo isa kana irratti dirqama Abiyyi ilaalanii aangoo irraa maalii minaamin osoo hin taane uummata kanaaf jecha, bu'aa uummata kanaatiif jecha waan uummata kana fayyadu dalaguu qaban. Ani isa kanatti amana, dhugaa sitti maal. Mangistuu Hayilamaariyaam gaafa itti jabaatte ka'ee barare. Nuti rakkoon keenya Abiyyi aangoo irraa kaasuu miti, quba qabdanii. Abiyyiin aangoo gadhiisuu miti. Abiyyiin kun uummata Oromoo kanatti as deebi'uudha. Dandeennee nu akka Oromootitti, fakkeenyaaf akka Oromootitti nu dandeennee nama bakka Abiyyii san buusuu yoo dandeenye, irra filatamaan isa kana. Bakka san hin dandeenyetti Faannoon dhufee Finfinnee seenee Abiyyi aangorraa kaasee bilisa na baasa jettee yoo yaadde, በጣም itti daddab ነው አንተ ደደብ መጨረሻ ነው። ደደቢ ወሊ ለማ በር ጅል ነው፣ መራታ አእምሮ የለም ሰው። Kanaaf akkasitti haa qophoofnu. Daangaan keenyaa eegamu, daangaan Oromiyaa eegamu. Hawaasni qe'ee keessan eeggadha. Warri aangorra jirtanillee, isinillee yoo isinitti tole, tokkummaa uummataa irra hojjedha. Hayyoota Oromoo ofitti qaba, hooggantoota Oromoo ofitti qaba, waliigaltee godha. ብሔር ብሔረሰብ ofitti qaba, Tigraay ofitti qaba, sabaaf sablammoota ofitti qaba, Sumaalee ofitti qaba, Affaar ofitti qaba, Walaayitaa ofitti qaba, Sidaamaa ofitti qaba. ብሔር ብሔረሰቦota ka ukkulinnatitti amanan, warra walqixxummatti amanan kanneen ofitti qaba. Isaan kun homaa fiduu hin danda'ani. Bakka kana ta'uu dhabetti, jalqaba irratti nuti akka Oromootti tokko ta'uu qabna. Lammaffaa irratti ብሔር ብሔረሰቦota hundaa wajjin tokko ta'uu qabna. Warra tokkummatti amanan saniin gara kaanitti anatu si bulchuu qaba. Yoo an sin bulchine Itoophiyaan hin jirtu. Yoo an hin bulchine Itoophiyaan wanni jedhamu hin jiru. Yoo an hin bulchine ani akkas hin ta'uun kuni isa akkanaatiif gurra ittiin dhageeffadhullee hin qabu. Itti kolfee bira tara. Si galtee, ana qofatu Itoophiyaadha, ana qofatu Itoophiyaa bulcha warra jedhu san, isaan akkasiisan itti seeqattee bira lixxa. Seequu bira taree gaafa dullaan si deeme, dullaa bira tabree gaafa rasaasaan si dhufe, rasaasaan ofirraa deebista. Waanuma inni dhufeen keessummeessita. Akkaatama inni sitti dhufeen ofirraa deebista jechuudha. Bakka maaliif jennaan, falli biraa jiru. Nagaan ka dhufe nagaan, tolaan ka dhufe tolaan, humnaan ka dhufe humnumaan deebista jechuudha. Humni isaa humna ka ta'e keellee humna. Namni qawwee qabatee qawweedhaan si cafacafee 4 Kiiloo seenee si bulcha jedhu, gaafa 4 Kiiloo seenee akka qawwee sanii yoo ati waan inni jedhee didde si cafacafu hin beektu ati. Kanuma kanaafi ijoollee bosona jiranillee arrabsuu abaaruu osoo hin taane, tokko ta'uu, araara, tokkummaa kana wanti nu barbaannu waan ta'eef, nuti nama nu tuqu, nama nu arrabsu, nama qe'ee keenya dhufee nu saamuu barbaadu hin balaaleffannaa. Tokkummaan Oromoo haa jabaatu. Kanuma, galatoomaa hundi keessanuu. Sagantaan keenyarraa kana yeroo dheeraadhaaf live hin turre. Kanuma isiniin jechuu dhufee, uummanni keenya tokko haa ta'u, tokkummaa irratti hojjedhaa yaada jedhu qabaa. Yeroo gaarii naa qabaadhaa. Informationni jiru kana, naannoo Amaaraa keessatti namoota hedduutu iyyuu booji'amaa jira. Faannoon akkuma isiniin jenne nama baay'ee booji'aa jirti. Kuni maaliif akka ta'e sababni basaasa jira. Warra mootummaa waliin ta'ee damoosa mootummaa nyaataa, mallaqa mootummaa nyaataa Faannoodhaaf dabarsee informationa kennu jira. Haga isaan kun hin sirroofnetti miidhaan mootummaa kanaa itti fufaa jechuudha. Dhiifama. Kanuma akkasii, yeroo gaarii naa qabaadhaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Astaghfirullah. Ustaaz Ibsaa jaaladhe. Duwwaan duwwaa jee isheen yeroo beetu sammuun teessan duwwaa taatee jirte jechuu bareetin. Maa biyya guutuu isinii fuudhamu? Uummata mataan intala godhisa. Astaghfirullah. Ee wallahi, Ustaaz Raayyaa faayittee. Ijoollee, nyaata xiqqeessaa mee wayii isin jee, nyaata xiqqeessaa. Bilaashumatti lafatti harkanneettanii ruuza arabaatii fi waan babbareedaa arabni nyaatu hunda nyaattanii fitinaan argina wallahi. Naamusa keessaniin dalagaddaa. Ammas halaala irraa halaalatti hin heerumina, ifuma biratti heeruma. Maaltu isin cinqe? Heerumuun isin irraa eegan oolle. Fagoo jiru heerumtanii sun heerumaa miti bara. Sun heerumaa miti. Wallahi dhugaan isin himaami soomana taakka. Yookaan immoo أنا مش نار والله بالغ ما كان هني سجر استغفر الله العظيم شو والله ربي سبحانه وتعالى كان هني soomana dhugaan isin hin jaa wallahi soomana yoo waan biraa dadhabdan soomana yookaan ammoo biyya takka irraa biyya biratti hin heerumina achi bakkuma jirtu sanitti heerumi san turre si wayyaa dhageessanii biyyuma jirtan sanitti heerumaadha du'aa itti godhadhaa rabbii isinii haa qajeelchu dubartiin takka bultumaan turti isheen keenya shaamiin biroodhaa akkuma jedhan dubartii waa lamaan toltii yoo jiraatte bultiidhaan toltii yookaan ammoo du'aan toltii jee akkasanii shamarran keenya warra bultii gaarii feetan warra diin feetan rabbiin diinillee isin haa barsiisu. Viidiyoo takka amma maxxanseetiin dhufe taa mucayyoon daa'imni takka haati isii ni qaraatii fi isiin ammoo tafsiira godhaa jirti. Guddisa ilmaanii bareedaa jechuudha. Haadha manaa gaarii gartee ati gartee boruu gartee ilmaan kan keetillee ilmaan gartee diin akkasii ta'an ilmaan diin barsiifatan akka gartee yoo barbaadde si galee arrumaan tana gartee tarbiyaa islaamaatiif qopheessi. Ifii gartee bakka akka gartee jiraachaa akkuma agartee keessa dabarsaa gartee nama diiniin fadhaa jechuun inuma hin taatu dhugaan isin hima. Kanaaf ammumaan tanaan of qopheessaa quraana karaa quraanatti inshaallah boruuf arra if qopheessaa. Bakka gaarii ga'uuf waan gaarii gartee arguudhaaf arraan tan if qopheessaa. Haadha gartee ilmaan gaarii ta'uuf gartee ani garuu waan dhugaan jirtan isin hidhaamu. Waggaa dheeraa biyya namaa keessa teessanii biyya namaa keessatti umurii keessan dabarsitanii ammallee nama isin irraa fagoo jiru heerumtanii ganaa taakkettanii nama sana alaalatti yaadaan horinna. Dhageessanii bakkuma jirtan sanitti heerumaa. Mukni kanuma jala jiranii gaaddisa. Yoo isin maamadoo biyya arabaa akkamitti heerumnettanii maqaa hin taane kannitanii hoggaa biyya galtaniis qabiyyaatis gartee sammuun isaa dafee qeebaluudhaaf itti ulfaata dhugaan isin himaa. Kanaaf rabbiin hunda keenyaaf rabbi rahmatan haa godhu. Inshaallah rabbiin abbaa manaa gaggaarii rabbi isin haa kanu shamarran keenya. Warra bultii halaal dheebottan warra bultii gaarii hawwitan wallaahi rabbi bultii gaarii isin haa kanu. Atummaan nama gaarii ta'e wallaahi ati nama gaarii taanaan gaariin ifiif si barbaada. Naa saahiba kiyya dhufee jira. Nama tokkoon galchu yoo isa taate malee hoosii nama yaasir. Dhufnaani malee. Akkasii ifi gaarii ta'e gaariin ifiif si barbaada. Salaamu alaikum. Allahu akbar single habibi si dhagarre wallahi si dhagarre. Alhamdulillah alazim. Oottu single jaa. Warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh ustaad. Jirtu Nagaa akkam fayyaa? Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Bakka shabakaan jirtu? Maal sagalee kiyya dhageessu? Amma niin dhagaa lakki. Salam alaikum. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Jirtuu fayyaadha? Akkam naguma? Alhamdulillah. Nan qabinaa kan nadhiisaa jedhanii? Haay, ijaa baabaani wallaahi. Maal akkanatti areeda babbareedaa kana buusanii amaamaa bareedaa sanitti uffatanii. Ani kana dhibe bar sheekotii niqaabaa uffatu fedhammoo. Laa niqaaba uffachuu miti akka shamarran itti babbareedutti babbareeddanii gaafa isin gadi baatan eenyu isinirraa jaljalabsuu addaati. Maal Karaa miti saade. Qabatanii fuudhaan jirtan. Shamarranii isin eeggataa jiran. Biyya guutuu fuuti moo sheekotiin? Rabbiin bar Quraanaan dubartii waman yunashsha'u fil hilyati wa huwa fil khisaami ghayru mubiin jedhe jarratu faaya garaagaraa uffatee namaa bareeda. Amma dhiirratu babbareedee ganama kunoo buna dhugaa jirra, kunoo achi jirra, kunoo as jirra, aboo kanaffaa jechaa jirra jedhan. Ganamaa galgala ijoolleetti bakka jiranitti himanii ijoolleen jireenya akkanaa kana feeti gaa. Hai. Nu laalaa jechuudha malee buna dhuguu isaanii maaltu nuun ga'e. Abu Razaan. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Wayye Abdi, welcome. Zabana dheeraa ardii kana irratti irraanfatamnee dagatamne Rabbiin barana kiiloo keenya kaasee maqaa keenya waamsiseeti. Amma mee hisdi itti nu duraan godhina. Amma Yaa habiibi mee duuba yoo akkas taate Amma kiiloo sheekkan meeqa haa fuudhan jettaniis akkam meeqamitti ilaaltan? Laaboo kanummaan hin fuune. Anguma jedhame sana guutannee ulaa cufannee teenya maal gootan? Bara sun lama Aboo antan jiru lakki. Lakki sun bar 2 3 4 jechuun sadarkaa bar. Hin fuudhin lafa taa'aa jira namni guute. Hin heerumin taa'aa jiru. Bikka tana yoo hin cufin namni ilaalu gaa. Nama agabuu taa'u ilaallee beelaan wajjin dhumna. Ati maa beelafta? Ati gabbara keenaan nyaata jee galakkisee jennaan ijoolleen keessaan dhufanii ustaaza rabbumaa jedhaatiin an jaaniba. Astaghfirullah. Asiin jedheera bar magaalaa gaarii na arginaan na gurguradhu siin jedheera bar. Lakki ani dogongoruu gartee ani ajjamuu ni taphadha qoosumaan godhee garuu qoosa akkasii lammata ittiin deebi'u wallahi. Qoosa maraataa biraa dhagaan gurratan jaanii qoosa akkasii lammata ittiin deebi'u jaan. Ilaal isinii jaaladhaami. Bikka tanaan hin qoosamtu. Bikki tun hin qoosamtu. Yoo haasoftan dhugaa haasawaa. Yoo dhiistan guutumaan guututti afaan qabadhaa malee dubbii Sheekh Amiin Ibnu jeesan dubbii afaan iidiis gootan malee haasawan gad lakkisidhaa wanni jedhan sun dhuguma dubbiin tun laayif. Dubbiin tun dhuguma. Wallaahi. Kolkoloo jedhanii bar. Kolkoloo. Dhuguma dubbii tana laal dhugaan siima katabii jaalladhaan sana katabii dubbii iidiis gootu malee sirraan bahin. Akkasuma eeggadha. Naam. Naam. Yoo lama 1 2 3 barbaaddanii gaafa barbaaddan san alumatti manuma keessatti bakkuma beeytan sanitti nama beeytan bakka beeytanitti ifumaa keessanii fixadhaa. Kanaan godhaa jettanii hin fuudha kanaan godha. Aboo rabbi fixadha wallaahi ijoollee bunni bar girgiraa bahe. Diigamaa jira. Amma bar wallahi ani gartee waan kana ajandaa godhatullee waan faayidaa qabu miti. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Garuu immoo ulamaa'iin dhaaltuu ambiyaati sheekan gurguddaa kanaan ammoo qoosaa godhuun isaaniin taphatuun naamusa nama islaamaatii miti. Naamusa dubartii islaamaatii miti. Galee waan tokko akka goonu gorsinee eenyuun dhiibbaan hin nuti. Nuyi ana gabbaalee waa tokko haasofna dubbiin sun ajandaa keenya taati. Waan na dhibu jira. Nam tokko faarsuunis nama tokko waa jechuunis bor deebi'anii waan sana deebi'anii sirreessan nama dhiba. Afaan irratti namaa waa jetteen bor deebitee kabajaa isaa haasofta. Afaan irratti kabajaa isaa haasofteen bor deebitee waan inni hammeenya isaadhaa haasofta. Namoonni ustaazota jedhaman daa'ii jedhaman namoonni wanti xiqqoosii kalootaa ofirra keenyee jalaabiyaa kaayannee deddeemnu if eeguun barbaachisaadha. Jechoonni keenya eegamuu qaba. Karaa nuti deemnu, wanni nuti haasofnu, maal haasawaa jirraa wanni jedhamu kun. Wallaahi rabbii jaatii ofii eegaa. Bareedaati hiriyoota keessanillee. Maaliif namoonni kun bara ammaa kana ilmiin namaadhaatii miti kan namni ilaalu uffannaa namaa ilaala. Beekumsa ati qabduu miti fiizikaalii ati ittiin deemaa jirtu kana ilaalaa jechuudha. Gubbaa kanaatiitu fakkeenyaaf namni kun gaariidha jechuufis namni kun hamaadha jechuufis ilmi namaa gubbuma kana ilaalee murteessaa jira. Akkuma kana deemaa jira. Laakiin gaafa mana keessa deebi'e namni akka jirutti jira. Amma alatti ilaallee namni kun intalti sun dubri sun nama gaariidha, nama diiniiti, waan gaarii barreessiti, waan